Kitaaba of duuba deebi'ee hin laalu ture. Garuu sababa isin da'awaa keessaniitiif kunoo Rabbiin har'a fidee jira. Nama kanaan gosuma tokko, ollaa tokko biyyatti illee, garuu miidiyaa irra beeka malee qaamaan argee hin beeku. Anis obboleeyyan kiyya nama afuritu kaafira. Tokko paasterii guddaadha. Garuu keessaa abbaa jechaa wallaahi hedduu hinaafee, Rabbiin obboleeyyan tiyyallee akka naa qajeelchu asumaan du'aayii naa gootanii nambara isaaniitiif isinii ergaa. Namni nama waliin dhalatee mana keessa jiru kana hin tuffata irraa waan dhageeffatu. Dhugaadha, dhugaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaallee asumarraan akka du'aayii naa gootaniif, akka da'waa itti naa gootan, inshaallah keessaan isin qunnamee isiniif hima. Jazaakallahu khayran, galatoomaa isiniin jedha. وإياكم إن شاء الله، شكرا لك. إن شاء الله. حبيبي، جزاك الله خير. إن شاء الله du'aayin goona, abshiru. أيه. Rabbi si haa gammachiisu inshallah. إن شاء الله. Ustaaz Abu Muaz. Tole. Dhiifama. Naam, habibi koo, maasha xiqqoo Allah. Sheekh Anwar hanga yaamanii, inshallah nutilleen asumaan gammachuu tana ilaallatee gama peejii teenyaa gama feesbuukaatiin xiqqoo waan dabarsaa jirruuf jecha, inshallah xiqqoo warra kanatti dubbannaa, deeqata kana obsa. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, maasha Allah, وعليكم sagantaan السلام ورحمة teenya الله وبركاته. Dhiifama. Sagantaan teenya taarraa, insha Allahu ta'ala, obboleessa keenya Faaris Khadir akkasuma miti. Insha Allah shahaadaa qabachuudhaaf istiidiyoo Gaaddisa Islaamaatti argamanii, kanaaf insha Allah shahaadaa tanarratti illee warreen argaman gartee obboleeyyan keenya Tamaam Khaalid, akkasumatti eeysuma isaanii Suleymaan, sheekha keenya Sheekh Anwaariittu shahaadaa qabsiisuudhaaf dhufaa jira. Dhihaadhaa isinin jenna, baarakallahu fiikum. Sheekha si fosaa. Anaa dhufu, tap tap, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, itti fufaa, share, share, like. السلام addunyaa عليكم. Waliin ga'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh, akkam nagaa jirtu? جماعة الخير، نجا كم فيا؟ Ee, galata Rabbii. Nagaa, nagaa jirtanii? أكم نجا في مامي؟ Nagaa, alhamdulillah, baga nagaa dhuftan. بقى نجا إنه أيضا ما شاء الله ورانا ورانا تيك توك نجا قبضني. Nagaa, alhamdulillah. والله ما شاء الله بر دلقا دلقا بريدة جرتني به. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, baga Rabbi nagaa isiniin fide, baga wal argitan isinillee. إيه ولا قرر، ما شاء الله، بقى ما شاء الله نتلي بقى ربي نجا ولدت نفيده. Aamin, aamin, alhamdulillah. ما شاء الله، بارك الله فيكم. Ayyee, waa hundayyuu beektan fakkaata, gara sagantaa shahaadaatti nu seenaati. أيه. Wanta jenna, baarakallahu fiikum. أي تاتي، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جنة إن شاء الله. Obboleessi keenya kun dhiyaate dhufee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa haa qeebaluu islaamummaa. Dhiyaadhu jennaani, insha Allah shahadaa qabsiifnee, dura shahadaa qabsiifnaa, shahadaa qabsiifna, shahadaa qabsiifnaa mi? Shahaadaa afaan Arabiffaatiin qabsiisaati. Afaan Oromifaatiin meenaa dhiistan inshaallaati, tole. Taate, taate, abshir, ayyee. Ayya, Arabiffaan qabsiisaa isin waan jedhee man qaba. Aya, aya, taate, baarakallah fik. Bikka san ilmi itti qabda, nuuf galti, nuuf galti. Maasha Allah, baarakallah, baarakallah fika, jazakallah. Baarakallahu fiik. Ayyee. Ayyee, tafaddal. أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا رسول الله. رسول الله. أيه Maasha. أوف. Allahu akbar. Allahu تفوف. akbar. Ishi. Dhugaadhaan ka gabbaramu Dhugaadhaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre ragaa nan baha. Ragaa nan ba'a. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ergamaa dhugaa fi dhumaa ta'uu isaanii ta'uu isaanii ragaa nan baha. Ragaa nan ba'a. Iyyasuusis Iyyasuusis ergamaa Rabbii malee ergamaa Rabbiin malee waaqummaa akka hin qabne aboo waaqummaa akka hin qabne mirkaneeffadheen mirkaneeffadheen jireenya lubbuu kiyyaaf jireenya lubbuu kiyyaaf karaan dhugaa tokkichi karaan dhugaan tokkichi islaamummaa ta'uu filadhee islaamummaa ta'uu filadhee dhiibbaa tokko malee dhiibbaa tokko malee fudhadheera. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi alladhi anqadhaka minan nar. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Abshir, abshir. Ayya, ayya. Itti dabala, itti dabala. Ayya, keeysannaatu itti dabala. Akkas sheekha. Akka. Ayya, ayya. Ayya, ayya. Maqaan keessanii? Faaris jedhama. Masha Allah. Allahu akbar. Maqaan isaa gaa Baga gammadde gammachuu. Ustaada. Allahu akbar. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum. Allahu akbar. Wanni Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Faaris xiyyitii walitti tokko isaa turre amma xiyyichi deemeeti walitti galee gara biraatti tokko rabbiin haa godhu. Inni dhadha'uun keessa sumaan deebi'e inni tokko keessa sumaan deebi'e gidduutti dhufee gara biraatti tokko inshaallah warra gara biraatti walii galee tokkos rabbiin haa taasisu jajjabaatu irratti sabaata godhi. Sheekanaa waan jedhan laalee inshaallah illee wanti gargaara dhaggee jira. Bakka ani waan jedhu, obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum, jazaakumullah, rabbi umrii isin haa dheereessu. Hedduu takka isinirraa gammannaa. Hujiin teeysan hujii akka malee gartee bareedduudha, itti fufaa jennaa, jabaadhaa. Maqaan isaanii silaa'uu eega Faaris taate Faarisumarra yoo dhiifne bareeda na fakkaata. Salmaan Faarisuma yaa. Faarisuma isa sana nuufaa ta'u gaa. Akkas Faarisumarra dhiifna, maqaan isaanii ta'ee jira, akka malee bareedaadha. Tanaafuu inshaallah isallee ifitti qabaatii jabaadhaa, isinilleen jabaadhaa. Inshaallah obboleessa keenya arraan booda gartee Faaris inshaallah duba wanni gartee isinilleen du'aayis godhaafi nutilleen du'aayii goonaafi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee karaa islaamummaa kana qabatanii jabaatanii diin kanallee akka baratan Rabbi subhaanahu wa ta'ala alaafisuuf ja'a inshaallah. Isinilleen hedduu takka galatooma. Faarisillee dhiyaadhu jennaan inshaallah. Maasha Allah. Yoo jiraate Faaris nu jedhi waan yoo jiraate sagantaa bal'aa guyyaa jimaataallee walitti deebina, sagantaa bal'oo qabateeti yaa guyyaa guyyaa hojiitu waan taateef waan yoo jiraate ustaaza walitti waan jedhanii jiru fakkaata. Ustaazonni jalaallee nu eegaa jiru, warri kaan jala jiran walii sana gadi qabu sababii inshaallah jala deema shaamaa tokko amma boodatti Faaris waan yoo jiraate sirraa dhaggeeffanna. Tole, bakka wanni jedhu baay'ee nama hin jiruuti, carraa warra kaanii kennine jimaata walitti deebina. Asiillee namoota dubbachuu fedhan. Ish. Ustaaz Ahmadii fi Sabraddiin ifa balaa godhaati. Umar Alfaaruqii fi namni waan jala jiran jara affeereetii isaan booddeellee xumura sagantaa keenya. Jazaakumullahu khairan. Awwal tafaddal, maayikii kee banite. Waayifaan hin jira. Tafaddal. Fe'ee ni jira. Daataan hir'isu jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Umar Alfaaruq baate. Dura dursoo baga rabbiin gara haqaatti rabbiin si deebise, baga Qabne kana. ibiddarra rabbiin kiyya si bite siin jechuun kajeela. Faaris, baga rabbiin si bite. Haqiiqatti ammoo hedduu gammadee ani waan rabbiin nurraa beeku hedduu gammanne, wallaahi waan silaa namni gammadu hedduu gammade. Amma natti himnaan ammoo ani waan silaa shoklii natti jiru, wantoota natti jiru dhiiseetiin ofirraa gara WiFi deebi'ee amma tuna seenu jiraayyuu. Baarakallahu fiika, rabbiin irra gasi haa dhaabu inshaallah. Akkuma Faaris jedhamte san duraan maqaa kan kee olii gadi illee turre sanii laaffii nu goota. Rabbiin Faarisima rabbiin si haa taasisu inshaallah. Amma booda yoo rabbi jedhee warra kaanillee warra qabateetiin dhufu rabbiin si haa taasisu. Irra guddatte ammoo namni gara haqaarraa si ilaalee dukkanatti deemuu waan akka malee hamaati. Inshaallah rabbiin keenya dhagasi haa dhaabu sin jedhaati, wanni guddoon isii tana, rabbiin barakaa si haa godhu. Namoonni biraa yoo jiraatan seensa inshaallah akka hojjetaa. Jazakumullahu khairan. Umar Alfaaruq. shahaadaatti dhufne. Wanni jechuu barbaadu Rabbiin sabaata siif haa kennu. Faaris kennaa wanti sagantaa keenya sitti ajjannee fi shahaadaa kana namni qabaa nama Rabbiin kan godhe san namni beeku hin jiru. Yoo qabaa namatti dhufte nuti itti gaafatama jennee achi sirraa fakkeessuu diddeetti hojii keenya irraa dhaabbanneeti shahaadaatti goone. Kan illee Sheekh Anwaariin rakkisaa ture sagalitti ture kanumaa fi maaliif otoo inni na qabsiisaa jedhu sirraa turuu hin qabu jenneetu sagantaa bal'oodhaan immoo walitti yoo deemne irra caalaa na fakkaata. Yoo dogoggoruu baate isheen na sirreessanii. Kanaafuu insha Allahu ta'ala Rabbi irratti haa kabachiisu. Akka sanitti Amiin. sheekota irra jirta waan akka jaatu si barsiisnallee hin jennu, barsiisaa barsiisotaa irra jirta wanti jennu jiru gama keenyaani. Akkuma jedhamu kana ta'etti biyya kochote malee walumaan insha Allah amma jimaata gama kiyyaan asuma irratti yaada kiyya xumuree guyyaa jimaata sagantaa bal'oodhaan walitti deebina. Kanaan gama kiyyaan xumuradheera, waan jettan hoo jiraattan jedhaati xumura sagantaa. Galatooma jechuun waan ijoo jiru baga gammannee, gammachuun tana achi jirtu gartee hidaayaa Rabbi Islaamaa namaa kadhuuti. Rabbiillee bageessa qajeelche. Namni yoo dubbisee waa laalee gartee dhugaallee namaa galtii dhageettiidhaan miti, argee kitaaba dubbisaa hunda dubbisee argee baga Rabbi qajeelche. Duraanis barsiisa amantii isaaniiti, arrallee barsiisummaa sarara fudhamtu Oromoo Islaamaa Rabbiin nu godhe. Baga gartee yaani amantii teete isa duraa walaa Rabbi si deebise, gartee firoottan keeti maatiitiif baga gammachiise. Maatii teetes yaa jiraachuu, baga jiraatte. Sheekh Anwaar bira jirta, Naayiroobiin harka isaaniiti. Sheekh Islaam barnootaas amantii teetis baratte bakka sheekhaa tana Rabbi si haa gootu. Namaa jaa baga gammanne. Sheekha galatoomaa, isinillee umrii isin haa dheeressu. Asumaan jara keenya Sheekh Anwaaris warri asirra jirtan hundi hin dhaga'amu. Hin dhaga'ama. Ni dhaga'ama, amma deema. Amma ni dhaga'ama. Inshallah asumaan sheekha keenya Sheekh Anwaaris gara Feesbuukii qofaa miti, magaalaa tanaas jira, follow godha. Da'awaan kallattii hundaan itti haa fuftu. Rabbiin guyyaa fayyina nama qajeelcha. Guutuu Naayiroobii tana warri gartee obboloowwan keenya fi amantii Peentii Ortodoksiitti jabaadha. Comparative religion kana keessatti dura amantii ta'e Islaamaa kitaaba baradha. Namni kitaaba hin baratin wangeela waan deemu jiru kitaaba keessa jirti. Kanumaa kara qajeelummaatitti nama waama. Rabbiin gartee Faaris qajeelche, hiriyoota isaa, barsiisota isa waliin jiru, qabsoo hedduutu isa eeggata. Karaa dheeraa galmi isaa, galmi keenya hanga jannata ga'utti itti fufaa. Galatooma, baay'ee gammadee haqiiqatan ustaadiyoo sheekan walitti qabachuu fi alhamdulillah baga jiraattanii. Riba za'a 8 kunoo za'a 3, za'a 9 jechuu halkan takka Itoophiyaatti shahaadaa tanaaf dhufuu bara Rabbi irraa jaalatu isa arraa miti. Gaafa wal baranne keessaa immoo dubbisuu takka gartee nama namallee tuquu miti, nabicha keenya tuquu, namni nabicha tuqee na tuquu, na tuqee Islaamummaa tuqee san hundi Rabbiin afallahu ammaa Masalaf. Rabbi Dhugaa. sirraa fixee jira qulqulluu. Nabi Muhammad sin goone, Rabbi si godhe. Baga gartee kayooma waladatu akka gartee guyyaa haadhatee gadaamessa baatee Rabbi carraa sii kenne. Guyyaa kana silaa anatee hin jedhe hortee haqiiqatan li'annoo diliin akka nurraa dhiqamtu barbaanna. Baga gammanne. Akkuma faraanjii sagantaa biraarra waliin deebine waa hedduu walirraa baranna inshallah. Galatooma hundi keessan. Sheekh Anwar galatoomi, Abdurrahmaanis naa salaami, Abdurrahmaanis warra achi jiru Hayyee hunda inshallah. asalaami Jazakallah. sidee galatooma yeroo Galatoom. bira walitti deemna. Hayyee. Wabillahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hayyee. Inshallah gama kanarraati bal'ina Ay. kan kun yeroo biraatiif jalqabatti TikTokaatti waamicha kan godhan natti fakkaata yoo tokko akkuma dubbate Nuh alayhi salaam ummata isaa kan inni baase waliin galaana keessa seeneeti. Nabiyyoonni hundumtuu yaada dhaabbatanii miti ummata isaanii kan waamanii gara gaariitti, waliin seenanii bakka jedhu jira seenaniiti. Yunus alayhi salaam baqatee deemu isaati Rabba gama akka jiraatan hin beekanii waliin seennee as keessa seennee waliin bahuu qabnaa jedheen jara kana faana yeroo duraati as keessa seenanii isin eeyyanuma waliin seenaa nu fakkaataati. Namni maraataa gorsuu barbaade maraataa sana fakkaatee yoo uffata baafate waliin baafatee booda ofii uffatee uffachiisatti hin beeka. Adraan batiinaa wanni barumsa isinirraa dhufu waan qoosaa miti. Guddaa baga gammaddani. Wanti isin barsiisaa jirtantu asitti bu'aa ta'aa jira. Bu'aa keessan kan immoo jannatatti illee Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Saniifuu Amiin. inshallah gadi bu'aallee bakka kanatti nu laala, kophaa nu gatinaa isinin jedha. Waan baay'ee waan nu barbaachisu jira. Jazakallah. Jazakumullahu khairan. Hangama Hayyee. kiyyaan xumureera. Waan jettan oo qabaattan qabaattan, oo qabaanne asumatti xumura. Barakallahu fiikum. Galatooma hedduu takka. Inshallah Rabbi umrii isin haa dheeressu. Obboleessa keenyallee gartee Rabbi nuu fidee nutti ida'amee jira. Isinillee Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isin haa guutu, Rabbiin ol isin haa fuudhu. Inshallah ilmi taqabdan irratti Rabbi isin haa ida'u. Inshallah obboleessa keenyallee gartee Rabbi jannataan Rabbi haa qananiisu, yaadaa muraada isaallee Rabbi haa guutuuf inshallah. Baarakallahu fikum. Qaatiraa bultanii kaanis kana dalagaa. Galatooma. Maasha Allah. Sheekh keenya gama peejii kanaanis warra hordofuu jiru jira. Warra kanaan itti himaa. Maal jettan? Shirriyaan tokko ture akkamitti dhiisee baamee daqiiqaa 2.